Yaa jiruu biyya ormaa, yaa jiruu biyya ormaa hundumas siin mormaa. Dubbattee garaa of hin geessu, dubbattee garaa of hin geessu, dadhabdee haara galfattee hin teessu. Waa meeqa dandeessee too jiraattaa, guyyaa tokkotti waa meeqa ilaaltaa. Seenaa lammii keenyaa biyya ormaa yeroo dhageessu baay'ee haartaa. Jiruun biyya ormaa gaarummaa hin qabu, mee qabar lammii koo lubbuu isaa kan dhabu. Humna keenya nyaatanii yoomuu nu qusatanii, nutti fayyadamanii booddee akka kosii baasanii godaan nu gatanii. Meeqatu qaroo ija isaatiin boo'aatoo jiraataa, meeqatu gubii keessa isaa jiru baasee too himataa. Maaloo naaf qaqqabaa jedhee meeqan isaati iyyataa. Dhugaa osoo qabduu sobaan himatamta, kabaja hin qabdu akka namaa ilaalamta. Maqaa abbee faayyoon nuuf baasan geeddaranii, shakaalaaf gaddeemee jedhanii kan nu waamanii. Meeqatu osoo nyaatiin qooqasaa maratee jiruusaa hojjetaa, ni darbiti jedhee kaayyoo isaa boruu ilaalaa jiraataa. Jiruun biyya ormaa bu'aa bahii qaba, yeroo tokko tokkos kan hojjete ni dhaba. Gatii dadhabbii kee kan si dhoowwatanii, meeqan isaaniitii haariin kan maraatanii. Mee qabar lammii koo kan qabasaa dhabu, eenyutti himatee eenyu san qaqqabu. Kaan gamoo gubbaan osoo darbatamanii, qaamaan hir'atanii kan jiraatanii. Bishaan danfisanii kan irratti naqanii, fuula bareedaa qabdus foowwaaddeetti jalaatii kan baasanii. Reebichis ni jira, reebamaa jiraatti, nyaata miti kan ishii ulee guyyaan nyaatti. Hangam hojjatte galata hin qabdu, akkasumaan egaa tasaan kan dadhabdu. Meeqatu kaayyoo baafatee egaa biyyaa bahaa, garuu sababa biyya ormaatiin balaan irra gahaa. Waa meeqa duuta bar jireenya biyya ormaa, haara galfiin qabdu galgalaaf ganama. Seenaan biyya ormaa dubbatamee dhumu. Meeqamsaa dhoksee kamuma isaa himu. Meeqansaa dhoksitee jiraattaa jireenya biyya ormaa. Ni boonya, imimmaan harcaasna, biyya keenya yaadnee garaa keenya firaasna. Obboleettii koo biyya ormaa jirtu, rakkoo keessa ishee dadhabbii keessa ishee eenyutu baastee haa himtu. Gamoo gubbaa dhaabbee yommuu gad ilaalu, gamoon nan mul'ata biyya kiyya isaa deessumaan si ilaalu. Uff yaa biyya ormaa, ganna qorra isaatiin nyaatamaa, bona aduu isaatiin gubannaa. Uff dachee biyya ormaa yoom keessaa baanaa. Waa meeqa dandeenyee akkatti jiraannaa, jiraa garuu guyyaan keessaan hin baanaa. Eenyutu nuuf argee waan keessa jiraannu, eenyutu nuuf baree waan gaarii akka yaannu. Dhaabbannee hojjechuun dugda nu madeesse, egaa lubbuu keenya waan meeqa dandeesse. Jiruun biyya ormaa gaarummaa hin qabu, dadhabbii hedduu bu'aa bahii hin dhabu. Keessi keessoo gubatuu obsitee jiraattaa, yaa jiruu biyya ormaa humna keenya akkam nyaattaa. Dadhabii sun jedhiin galgalaa ganamaa, nu dadhabsiifattee egaa maalan himaa. Nuuf darba jennee biyya ormaatti gubannaa, dadhabbii haganan jedhamnes ofirratti baannaa. Wayyoo yaa jiruu biyya ormaa, obboloota kiyya miitee, yakka soon qabaatiin maal na jalaa hiitee.
Maqaa mee qabaannee mana hormaa teenyaa bakka garaa keenyas egaa yoomum geenyaa? Oliif gadee kaannee hojjechuun yoom nu dadhabsiisee ofitti dandeenyee jiraachuudhumas barnu hawwisiise. Imimmaan harcaasaa galgalaaf ganamaa kanadhaa kunoo lammii seenaan biyya hormaa. Caraanee yoo akkannee eenyutu nuuf dhagahaa? Rakkanneetu malee maaltu biyya isaatii bahaa? Yaaddoon guyyaa guyyaan sammuu keenya fixee osuma guyyaan aarruu aduun nutti lixee. Boo'uun ija jaamsee haariin laphee cabsee jiruun biyya hormaa namummaa nu baasee. Dhiitee yoo bariitu keenya haariidhuma jireenya biyya hormaa yoomuu nurraa dhumaa. Haara galfii dhabee keessi keen boqatu wayyoo jiruu biyya hormaa eenyumaaf hunnaatu. Haadhoo meeqa dhabnee sababa keetitti gara jabeettiidha yoom namaa naa taati. Mee biyya tokko seenaa ishee siif himuu? Hammam beekuun dubbadha ani hin dhoksu kamuu. Mee yamanaa laallu lammii koo maal gootee? Obbolaa koo jiruuf bahan walitti na jalaa guurte. Yeroo yaman yaadadhu haara galfii tokkon argadhu nu boochiste yaman yoomuu jike argadhu. Obbolaa koo jiruutii bahan hiriiraatiin baastee akka lammiin koo ilaalee gubatu akka taasiste. Gara jabeettiidhaat garaa namaan laaftu obbolaa koo jilbeeffatte haaduudhaan kan qaltu. Gara jabeettiidhaat garaa namaan laaftu obbolaa koo jilbeeffachiistee haaduudhaan kan qaltu. Osoo ijji lammii kiyyaa miidhaan ilaalu osoo haati deessee ija isheetiin ilaaltu osoo abbaan isaa ija isaatiin ilaalu akkana nu goote silaa nuuf hin malu. Osoo yakkan qabaatiin du'a murteessitee lammii koo hundaa gaddatti galchitee. Ati kaayaa yaman yoomuu nuuf hin toltu yoomuu sin dagannu hamaati nuuf ooltu. Mee Saawudii dhaquu seenaa xiqqoo himuu? Hamman beekuun himaa ani hin dhoksu kamuu. Lammii koo jiruudhaaf bahee xiyyaara miti galaanarra deemee rakkoo isaa furuuf of danda'uuf gara keetti malee. Osoo hojjechaa jiruu isaarraa fuudhanii mana hidhaatti kan darbatanii rakkoo haganan jedhamne barkan isaan nyaatanii. Lammii koo haadholii hin jenne daa'imman hin jenne maanguddoo hin jenne obbolaa koo walitti qabanii na jalaa hidhanii. Manadhaa keessatti baay'ee dararamanii waan nyaatan dhuganii silaa hin qabanii qorraa fi aduudhaan kan na jalaa nyaatamanii. Uffannaa isaanii peestaaliin jijjiiranii yaa lammii koo waa meeqa danda'anii lafa gogaarra ciisanii osoo biyya qabanii biyya hormaatti akkas na jalaa ta'anii. Dhibamanii yoom yaalamanii kan jiraate kan du'a haa du'u silaa jedhamanii. Meeqatu dadhabbii isaa dhabee boohaatu jiraataa meeqatu barsammuu isaa dhabee. Meeqatu qaamni isaa madaa'ee kunoo lammii koo seenaan Saawudii bar kana ta'e. Mee Beerut dhaquu seenaa xiqqoo himuu? Amman beekuun himaa ani hin dhoksu kamuu. Yaa Beerut lammii koo maal gootee?
obbolaa koo siif dadhaban goodaat na jalaa gattee qarshii isaanii dhoowwattee meeqan isaanii boochistee akka sammuun isaanii darbuuf meeqan isaanii taasistee. Lammii koo gamoon irratti jigee meeqarreen obbolaa kootii eenyutu argee eenyutu kana jedhee garagaree laalaa kanadha kunoo seenaan Beerut laalaa. Meeqan isaaniis qoricha baasanii kan ajjeesanii reenfa isaanii goodaatti baasanii waan ta'anii du'an hin beeknu jedhanii himanii. Gatii dadhabbii isaanii dhabanii meeqatu obbolaan koo alatti baasanii goodaatti gatanii.